جعفر ورتي ولولتي إيه جارك ورا دعاء جرو ولتك أبو ورا قدا قمشو وجي dabarsu Araba في الكانت والثاني ميوان كان يرد سني كم نروح ديما كانوا بي سنوبا برسيس في ماله سننا بينتي متي سني كواجر أمه kota كونتا maal amma galte إيه himate إيه maarree akka himate argaa jirta إيه كان uume isiititti shamtee fixan malee galteen fixani إيه ani osoo jiru osoo an biyya jiru osoo an namooma keessa jiru osoo anaan hin jedhin gabaan na bahe إيه gabaabichaayyuu miti gosa na waakkate إيه anin miidhame hin baddalame إيه waan kana osoo lafatti hin gadiin bu'ee maarree miidhama kiyya kana naa argii akkana geetti naan jedhe nama sanuu oliiyyuu arguufi إيه kana jedhee tana himate Nagayaan akka himate moo akka malee himate akka himate akka himate na qorri tiyya naan jette itti galuu Ingaltu. Kota Ingaltu. Aboo jaarrata afaan hin bu'in La, yoomi madhee himata kiyya yoom argitaniiti nini akkaataa kanaan dubbattarree asli. argine baa waan kooraa fuudhanii farduu beeke maxxanee abrii 80 farsoo waakkatte amma uumeen nama isin dubbiftu erga qora fudhatte na jala harkisi koottu koonta maal ittiin galtu dhamti ittiin galtu naan hin jettu ganaa ittiinuu achi deemuu heda ittiin galtee dhamti naan hin jettu dhamti himatamaa jirtu naan hin jettu ittiin galtuu kanaan jedhu jaarsa asiiyyuu fuudhu achiiyyuu fuudhu ittiin galuu heda ittiin galtu naan jette dhamti kara moo karaa miti kara akkami kara akkuma waan kate karaa oofaa achasitti deebisinaa dubbii irratti qabaarraan Abboo dachaalee jechuun danda'an. Jaarsan dhiibin doktoraa geenne maa hin geenne ganaa itti dhaquu hedaami karaa si himatanii moo karaa si himachuu baatanii ganaa gaafa kiingi si dhiise ayyee jalaa qabe irra isin eegaan beeku waan lokoloko malee kiingi kiyya rafuu shayitise jalaa qabe waan tura cinqeera Abboo jetteere anani warra asiiti warra Dubaayii taareera. Tituune beero maan ta'u waan galte firan falaanaa si duuban jira ana ta'ii jalaa fuudhi Ayyee maarreetti nu deema ustaas. Kota Dhufee. maal amma dubbii silaa dhageettanii garatu garaa himate nama kalee nyaatee waliin dhuguu wal himate akka himatee fi akka malee himate iyyuu anuu reef itti seenaa jira inni dhama tidawwalte beerri katar lafaate rabbi amaate meeshee ka dubbii afaanii qomaa itti dawwalte laa irratti hin dawwalle shabakaadha jedha beera hayi maarree amma anuu ganaa gaafachuu heda odoo ani gaafachuu hedu maarree ittiin galtu naan jedhe silaa anuu isa deemaa jiraan siifuu raasaa si bararraasaa jedhe izeen hin geenne ittiin galtu naan jedhe karaa naan jedhe moo karaa malee naan jedhe karaa malee naan jedhe qorri tiyya naan jette itti sinii galu Ala nagaan gala. Kota Dhufee. himataan himate maarree ani of qaba beeka qaba jaarsa qaba biyyaa qaba alee qabaa qaba hidharra oole keessummaa ofirraan galfanne Akkana. sirna takkan godhanne anaa keessummaa galfatu anaa dukkaana buqqifatu Akkana. anaa keessummaan tun bakka naa qabattee warri dhalaa bakka naa qabatee warri kun bakka naa qabatee jedhu asilaa keessummaan irraa galchu asilaa ijoollee wanni kun badee naan jedhu buleellee na himachuu qaba maaf kana na godhe wanni kana na godheef maali maa odoo keessummaan irraan galchine daran labate jedheemi akka jedhe moo akka malee himate akka jedhee itti sii gala koottu Dhufe. maarree ati abbaa biyyaati abbaa qeheeti waan Dubaayii anillee siinuu beeka jaarsa biyyaati yoo waa si dhibanillee yoo waa sitti galanillee ka biyyarraa fixuu si'i
Keessumaayyuun galfanne dukkaanaan buqqifanne nama buluuf kaaniif dhalayyuu addaan hin baafne. Namni kaleessa hubamutu jira. Akkana. Yoo hubamtellee nama lafa jiru kanatu si ilaala. Akkana. Nama biyya jirutu si ilaala. Akkana. Maafi gabaa irra baatee odoo dukkaanan buqqifanne odoo mushurraan manan seenne odoo gurbaan hin dhibaafanne odoo jaaltichi bootaan qabanne gabaa irra lallabde maaltu sitti gale jedhaan haftuun jettan. Amma ammaarree waan nafe hin jiru. Jechi keessanuma kana. Kana. Hin dhagaa. Hin dhagahaan gurrarraa dhagahaan hin dhageen. Maarree Abaazar jechuun keessa dhugaadha. Ammaan ani qilleensarra illee hin finne dubbii qilleensarra dhufeetiin hin jedhe anuu mana qabaa itti banadha waan kana asumat dhaabaa jedhee yaada kennachuun kiyya dhugaadha. Yaada gaafa kennadhu akkuma ilma namaa tokkotti yaada kennadheetiin xumura irratti dubbii kana asumatti dhiisaati. Maarree anillee amma namaan ga'ee jira maqaallee dha'ee tokko maqaa dha'ee ebaluun ga'ee jira. Ammaani waan kana lafumarra laala dhiisaa jedheeni dubbittiin jajjabaattee jennaan namoonni illee galanii dubbii kana asumarra dhaabaa jennaan hayyee jedhee fudhadhe. Ammaan an dubbii lafumarratti eeggataa jira malee qilleensarratti eeggachaan jiru. Dubbii kana akkaataa kanaan isaan fidanii jennaan yaaduma kennachuuf as keessa jira malee ani himachuufillee miti komachuufillee miti. Dubbii lafumarratti eeggataa jira. Akka kana isiniin jaa. Mee yoo akkana jettan. Maal isin nama cidha qabu? Inuu mana hin geenne. Waayyuu haa ta'u namni mana banate. Mana san dhayxanii lakki namatu jira lafatu jira waan kana asit dhaabaa jettaniin imo. Maarree ani dura cidha ofirraa galfadha jechuun ni qabdanimo. Dubbii tana yoo maarree ani nama qabaa lafa qabaa namatu jira nama naa oliittu jira asit dhaabaa jedhanii warri sun isin morome. Sun isaniyyuu. Ummata kanaa isinirraa qabna. Yookiin abbaan biyyaa isini. Dhuga. Rabbitu isin mul'ise. Dhuga. Gara laafoollee isinillee amma gara laafoo irrallee namni waan achi keessaa kana beeksisa hojjetullee isini. Dhuga. Rabbi ija walii irraan waa hambisuu namni silaa gaafa akkanaa keessummaa galfataa jaalateessisa. Dhuga rabbiiti. Iyyuu miti maali gara biraatiifuu isin abdanna. Dhuga. Mee yoo tana jettan kinoo mana biraallee anuu jala ture bakka haasa'amutti illee waa hedduu haasahaa turtanii dhugaa irraa walii ka'an malee dhugaa irraa waliin ka'anii waan biraa kursii irraa walii ka'anii. Maaltu isin tana isin godhe maali tuni amma kinoo haga gosa waaqattan jedhan dirasii geetti. Dhamtanillee ila uumetti keessummaa ofirraa galchanii dukkaana buqqisanii mushurraa bakkaan gayanii maarree jarana ankalee isin keessaa ulfinna qabaa ulfinna kiyya santu bade jedhanii odoo keessummaan hin galin tuni tana garaa nu nyaate. Akkana. Maarree Abaazar. Maarree isinillee bagaa jala jiraattani. Bagaa gurra keessaniin dhageettani. Akka an dubbadhellee bagaa dhageettani. Ammaan ani yaada kennachuun kiyya dhugaa. Dubbitti ana ofirraa dubbata nama tokkoon ilaallatu na ilaallatti jechuun kiyya dhugaa. Ammaan bakka waakkatte jettanillee waakkachuun kiyya dhugaa. Sababa waakkadheefillee qaba. Ammaan lafarratti akka qaba akkaataa qabna akka ittiin tarkaanfannu qaba. Akkasantu kararraa maqe. Waan kararraa maqe maarree lafarratti halaalanii maqaa dhayeetu dubbadhe. Ammaan yoo toltellee yoo baddellee. Ammaan warri ani itti kenne sun illee halaalani. Halaalani. Lakki asumarra laalla yoo jettanillee argitaniitiin isin yoo kalee ka jiraattu taate. Waan mataa isin dhiibbadhuun qabu. Amma waan ani jedhe jalqabarraa hanga xumuraa eega dhageeffattan ani rabbii ifa namaa dukkana. Eega jala jiraattan isinii ifa. Akka ta'uu akka malee ta'uu. Waan isin dhageettaniif waan an dubbadheen ala waan biraan dubbattani. Ammaan an asii achi mataa keessallee isin dhiibu. Nama diiniin qoma rabbii jiru. Yoo dhugaa qabaadhellee dhugaa qabaachuu baadhellee. Maarree an isinitti kenne isin ofitti an isinitti of kenne isin rabbi kenne.
Dubbiti ya dhugaan naa laala. Salaamu alaikum. Qorri koottu. Deema. Beekaan ofiinuu beekaa wallaalaa gorsin danda'u jedhe. Maale waan gurra kiyyaan dhaga'e. Amma ta isaanitti galte akka qabdi akkaataa qabdi. Akkana. Akka ta amma bakka cidhaatti galte jechu. Namni kun kabaja qabaa, uffata qabaa, mul'ata qabaan suni gizee innaa isii qabdi. Dhuga. Ammaaf ta galtee gabaa baate. Baabaa kiyyaani. Silaa guyyaa nadhaa guyyaa isin dubbisuu miti. Guyyaa onlaayinii irrayyuu isin fiduu miti. Akkana. Guyyaa dukkaana buqqifattu. Guyyaa mushurraa manaan geettu. Guyyaa silaa ijoollee faradoon keessummaa hidhamtee jettu. Akkana. Kamtu gala kamtu bulaka jettu. Guyyaa kana dhiiftee guyyaa ol baatanii haasoftanii miti. Maal isini arganii gosummaa waakkatuunillee yookiin aarituu si godhaa sanga innaa isii gizee isii jedha. Gosa waakkachuu ta guyyaa kana silaa ol baatee asirra dubbachuu dhageeffachuu yuun qabdu yooma cal'iftee biraa lixuu qabda. Tunisima jalaa buute as kennadhu ta ardaa ta biyyaa ta gosaa jedhaanii taariitti ilaala haftuun jettan. Amma ammaarree isin hojjettanii waan dafeen jiru. Haqiiqatti har'a guyyaan kun guyyaa isaati. Namni guyyaa ofiitiin kanan jedhu.